yeroo nuti namaaf bilbiluu fi yeroo nuuf bilbilu fuula jawaala keenya irratti suuraa nama hin taane Yahudoota kana dhalaa minaamnii fideefa kan namatti hin tolle yookiin immoo wanna azraq jedhamu afaan Arabaatiin wanna akkasii fidee dhufa garuu afaan Oromootiin maal jedhama bicaa fidee dhufa. Nuti immoo har'a viidiyoo keenya irra suuraa keenya irra kaa'anna gizee bilbiluuf gizee namni nuu bilbilu fidee dhufa viidiyoo achirraa haasaa viidiyoon keenya jechuudha. Aappiin miti kun foon nambar irratti waan bareedduu ajaa'ibaati. Ana baay'ee tokko nama marare garuu isin marare hin beeku waan hin jaalladhe isiniif dhiyeessuun. Wassalaamu alaikum. Itti dawwalee isin agarsiisa jalqabatu isin agarsiisin dura mee ofirratti hin bilbilaa dhaggeeffadha. Ofirratti hin bilbilaa awwala. Afwan. Obboleewwan akkuma amma agartan gizeetti dawwalu viidiyoo kiyya fidee dhufe agartan miti akka isiniif galuu jedheetani. Amma immoo kana godhachuudhaaf isin agarsiisaan kottaa. Foon nambar keessan irra galtan aappii miti. Asirra xuxxanii bakka siitingii kana xuxxanii asuma irratti kun bakka kool baagiraawundi jedhu kana barreeffama sadaffaarra xuxxanii wagga tokko kan cuqaastani. Siimtuu waan yaa'ani siimii tokko yookiin lama kan isiniif ta'e filattani isin. Yoo feetan lama yeroo kaa'atan anamma kunoo viidiyoon irraa qaba isin immoo suuraa irra kaa'achuuf viidiyoo yoo feetan irra kaa'achuudhaaf bakka an xiyyatti qabe kan xuxxani. San booda kunoo an suuraan keessaa qaba jechuudha. As keessaa qaba kana hunda keessaa qaba. Amma dhaqeetan filadhee dhufamee suuraa kiyya eda'uu gaara kan argaata miti eda'uu gaara haa xuxxani. Anamma cufeen naqa viidiyoo waan dhoskunnaaf hin mijoomneef har'a. Wagga suuraa gad xuxxan akkanatti isinii fida kunoo akkuma haati isinii fida amma hordogaan irra kaa'achuufan akkana bakka kana gad xuxxanii wagga takkaaf akkanatti isinii seenaa kunoo bakkatti kana xuxxanii akkanatti isinii seenaa asirratti isinii dhufeera miti raachitti adii kana isinii tuqeera miti kalas dalageera jechuudha. Akkanatti irra kaa'atan viidiyoo yoo feetan immoo viidiyoo dheeraa yoo ta'e inniyyuu mallattoo maqasii isinii kenna irraa murtanii isin geessan inniyyuu irraa murtanii asuma keessatti kunoo viidiyoo kanatti irra godhatan jechuudha. Ankuu amma viidiyoo irra jira jechuudha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo isiniin gaafadha. Kiyya amma oganaa bilbilamu kunoo akkanatti dhufa jechuudha. Akkanatti dhufa laalaabaa Turkii wajjin agartaniitu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanna kana ammoo ooniin godhina diqqa of godhaa viidiyoo ta'e yoo suuraa ta'e hin qabu.